Kana booda akka jaalallee geessu hin taane akka abbaa manaa keetti laattaa. Turi, si fideen. Meetii ko? Har'a dilbata waliin hin oollu. Si deega. Itu negara banyak kok negara negara itu ya kawan negara
Mootii anaaf akka amma yoomitti akkanatti waliin jiraachuu dandeenya. Jaalalatti naaf qabdu jaalala miiraa qofaati sila. Jaalala sirrii na jaalattee jirtu. Biiftuu maal taatee sin jaaladha. Garuu jaalalli kee jaalaluma dhugaati. Sin jaaladha sin jedhe miti. Beekaku seenaa wanti situ Ati bareedduu. Namicha tokko jira jedhan namtichi ijoollee 4 qaba. Ijoollee isaa kana baay'ee jaallata. Baay'ee isaan gorsa qajeelummaatti akka guddatan akka isaan hin banne baay'ee barbaada. Haadha isaanii irrayyuu isa jaallata ture. Lagatu jira naannoo isaanii. Lagni sun yeroo baay'ee hammaataadha. Yeroo roobni roobu baay'ee guutaa ture. Laga kana gamatti hin ce'inaa gamanatti taphadhaa jechaan ture. Guyyaa tokko akka carraa ta'e innis manaa deeme. Ijoolleen sunis otoo bokkaan hin roobiin laga gamatti ce'anii yeroo abbaan isaanii galu lagni guutee bokkaan roobaa oolee baay'ee boo'u dhiboo bu'aatu ture. Karaa ce'an dhabanii jechuudha. Naachis immoo baay'eetu jira ture laga sana keessa. Abbaan sun dhufee haadha manaatiin ijoolleen koo sadaqan jennaan anuun beeku taphaaf gadi ba'anii jetteen. Yeroo sanatti inni baay'ee nahee yeroo gadi ba'u laga gama jiru jechuudha isaan. Innis immoo baay'ee naheetiin ijoollee kana achi darbee fuudhuuf naachatuun isa nyaata. Ijoolleen kun kophaa isaanii as dhufuuf ijoollee isaa immoo naachatuun nyaata. Karaa darbee fuudhu gaafa dhabu inni ofii isaatii naacha sunitti dabarsee of kenne ijoolleen isaa ce'anii otoo abbaa isaanii naachi nyaachaa jiru isaan daldala darbanii ce'anii mana isaaniitti galanii jireenyatti jiraatan. Garuu jireenya kana keessatti abbummaa akkanaa kana keessatti kan baay'ee na dhibu biyya lafaa kana irratti abbaan akkasii nama jaallatu jiraadhee gungumayyuu yaadu. Injiru meetii godhu waan osoo ta'e malee akkasitti ofii lubbuu isaa kennee nama jaallatan jiru. Silayyuu namni kan lubbuu isaa dabarsee namaaf kennu miti kaballaadhuma tokko yoo ta'u naaf kabalame siin jedheeti naaf kabalamtaaf. Waaw meetii godhu dhugaa dubbachuuf beekan tooti ta'eera ta'e maqaan koo siif hin mala. Ayi maqaan kan keemmaa warra keetti yaadaniitu masii baasanii. Situ beektuudha jechuuf. Kan koollee meetiidha. Dargamtu. Beekaa caala salleen qoosiin. Beekaan jechi beekaadhuma jedhama garuu meetii nama eessa argama? Meetii maali? Hojjetanii fidu. Dhufu. Ati maqaa kootti qoosuu barbaadda jechuudha. Baay'ee seenaa ajaa'ibatti dhugaa. Ilaamee biiftuu koo dhuguma dubbachuu. Sirma isaa waan ishee kadhadhattu fakkaate. Kamareeti. Jira. Hojii dhabuun kunis baay'ee si rakkise. Hojii dhabuun baay'ee dhiibbaa uumaara.
Nagaa. Guyyoo. Beekan jedhama. Beeka. Jaalalli kun isaa gaafis bilbila koodhaaf dhiyeessan jira sana. Akkasii? Nama gaarii. Obboleessa galatoon. Rakkoon qabu. Ni galatoon. Jabaadhu qaba. Siin bilbila. Haa ta'u. Baay'ee nama gaarii. Nagaa. Kami. Maalmoo maal taate nyaara bubbutaa moo dhufte hoo? Jettee irra immoo hiriyaa ishee abarsiifti barmeeti. Si jettee hiriyaa ishee dhiisuu qabdi moore. Ati immoo faalluma namaa deemta. Osoo itti muuree akka ishiin bartuuf hin bilbilaa fi amma. Meeti, sin jaaladha. Maal? Maaliif? Akka kan koo taatuuf. Beekaa koo eessatti awwaaltete? Beekaa yoo fedhe gaannamuu haa dhaqu. Akkas dhawu? Ifuma obboleessa lammaffaa bilbila koodatti hin bilbilin. Gurratti na dhuftee. Yoo soo dubbiin gara biraatti nu oofte. Namni akkamitti yaadas layi. Hello. Waar beekoo? Naguma. Jira waaqaaf galata. Waar beekoo amma ganni gahee dhufee si argutti baay'ee jarjaraan jira. Baay'ee si yaade. Eeyyee. Barnoonni gaariidha. Barichaa nama jirra. Haa ta'u taara beeku jabaadha. Tole. Biiftuu. Maaltu si argate? Ani sirriitti meeti yoon mootii dhiise nan maraadha. Yoon jaaladha inni yaada biraa naaf qaba. Maaloon godhe naa wayyamee? Biiftuu waan tokko sitti ani kana dura sitti beektu. Ammas irra deebiin sitti baay'ee jechuudha. Jaalala sii gaa'elas kan bareechuu dabalaadha siin jedhee ture. Ababbaan achitti gidduu keessa deemaa heera. Of eeggadhu. Amala keessa reeffadhu. Si gala? Haa ta'u. Elaan beekoo. Waa'ee obboleessa koo maal dhagaafne hin fiire? Nagee. Amma danda'u kan namattis na dhimma amma dandeettii godhan barbaada kaa ta'u. Tole. Yemee? Ati obboleessa keessumattuu hin beektu jechuudha? Anuu akkasii ijoolleen ture. Obboleessi koos hangafa koo waan ta'eef ijoolleedha waan ta'eef baay'ee isaan beeku. Kubbaa kootti isaa argee waan ta'eef. Innis immoo barumaa baheetiin deeme jedhani. Ergasiitii sunni sun deemnee otoo obboleessi makoollee argee du'ee namatti tola. Obboleessa koo arguun anaaf wanta guddaadha. Kanaadha malee maaliin qabas. Obboleessa osoo hin qabu otoo waliin argin akkatti guddadhee har'a ga'uun koo yoo baay'ee na gaddisiisa. Haa ta'u qaameetii koo gaddiin amma danda'amutti hin barbaanna walumaan. Silas maaltu godhamatteeti? Fedha waaqayyoo gaddis wal arguu dhabna jettee guyyaa waaqayyoo wal agarra.
Jirra abbo. Meemmee koorsa. Ati obboleettii qabdaa? Obboleettii yeroon qe'ee jiru jirtiyyuu turte. Innaan biraa isaan biraa deeme xinnoodha turte ishee. Achumaanan ishee biraa deeme yookiis maatii biraa deemeni yoon immoo guddattuu na ooltu qaa yaadayyuu. Toodhuman ishee illee baree. Eddasii deebitanii waliin agarra. Ergasiitii gungumoo deebinee waliin agarre. Xiqqoodha turte innaa suni achumaanan biraa deemeni maalummaa obbolummaan beeknu innaa suni isheenis hubattee eenyummaa koon beektu ammuma obbolummaa wajjin dhalatanii sun malee eenyummaa waliyyuun beeknu ture innaa sun. Asumaanan biraa deeme amma garuu baay'ee gara naan qata akkuma tan deemee argusaa utoon deemees immoo silaa yoona guddatteetti akkamitti akkanii barusaa baay'ee na ceephaa keessa. Arguuf jirta ta'a. Guyyaa tokko arguun kennu oolu. Kan jetti kana waaqayyo waa jedhu bara. Kan utoon argee obboleettii kooti. Yaa osoo hin argina nafatteetti hin argita. Waaqayyo waa jedhu bara. Gatii guddaa qaba obbolummaan utoon argee immoo obboleettii kooti. Beeti baay'ee nama narta. Aboo deemnalla. Aboo dhiisii kootu hin deemna. Mooti maal sitti fakkaata? Jaalalli nama jaallatu baay'eedha. Ati garuu jireenya akkamii jiraachaa jirta? Osoo na waliin deemte. Meetii mucaa. Hello Guyyo. Eessa jirtu? Maal hawwa kottaa mee waan mata illee hojjennaa deemnee harki duwwaa nu taate. Akkamitti? Biiftuu waan tokko sitti malee. Maayini laata?